Waalaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Nasraatu bakka fayyaa nagaya keessanii jirtu yaa obboleeyyan alhamdulillahi rabbil aalamiin ani fayyaa nagaya kiyya galata rabbii keefkum alhamdulillah ani fayyaa nagaya isiniin jedha yaa jamaa shuufuu Hiid mubaarak awwal shay baga rabbiin hiidiidhaan isin ga'e baga rabbiin waggaan isin ga'e rabbiin nama bara baraan akkatti gammadee hiideeffatu rabbiin isin haa godhu. Wallahi inshaallah bi'iidni illaa bara dhufummoo nama maatii ofii obboleeyyan ofii waliin hiideessu rabbiin nu haa taasisu biyya keenyatti jechuudha. Ka'alanaati immoo baga rabbiin ittiin isin gahee rabbiin soomana keenyallee nurraa haa taqabbalu isin jedha obboleeyyanii. Kanatti aansee yaa jamaa mucaa kana jechuudha ka amantii musliimaa akka sanatti ganamaaf galgala taa'ee arrabsaa ture argitanii warri qalbiin isin gubatee jettan wallahi du'aa yaa rabbi subhaanallah wallahi du'aa nama lafa hin buutu yeroo inni akka sana afaan cabee jechuudha ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam arrabsee jedhu ana wallahi yaa rabbi yaa gooftaa koo numa argite qabaa kan keetiin ati qabi jedhee wallahi rabbitti madha kunoo argitanii du'aa namni kamiyyuu akkatti qalbii cabee jedhu jechuudha tuurellee kunoo akkatti ifa bahee nama gammachiise jedha namni amantii namaa xiqqeessu kunoo akkuma kana eessattiyyuu eddee kamittiyyuu jechuudha eddee fedhe jiraate bakka fedhe jiraate yoo jedhe wallahi billahi hinuma qabama abadan an takka amantii biraas tuquun jaalladhu an takka amantii kiristaanaa tuqee hin beeku nama tuqus takka koomentii tokko kenneefi laayikii tokko kenneefi hin deeggaru maaliifi namni beekaan akkasi jechuudha akkuma amantii kan koo jaalladhu akkuma amantii kan kootiif du'utti uummanni amantii kiristaanaas amantii isaanii lubbuu isaanii jaallatan namni kamiyyuu jechuudha waan itti amanu hin jaallata du'e badee haadha isaa abbaa isaarraa amantii ofii jaallata okay kanaafuu jennaani amantii namaa tuqullee hin fedhu tuqeellee hin beeku nama tuqullee takkaa hin deeggaru laayikii tokko ittiin kennu namni tokko yaanii fooloof jedhee beekamtiif jedhee ija namaa duratti beekamuuf jedhee jechuudha namni sodaa rabbii hin qabne asiif achii waan ta'e lallaaqatee amantii namaas fiigee achi fiigee arrabsee nama meeqaatamaa akkasitti asirraa jechuudha guddatee fooloo guddifatee jira hin beeyna walumaan namni danuu jechuudha angaruu wallahi nama kamiiyyuu nama akkasii kana yaanii deeggaruu hin fedhu amantii kiristaanaa arrabsuu hin barbaadu nama arrabsuus hin fedhuus hin deeggarus amantii kiyyas akkuma sana hin jaalladhaa jechuudha kanaafuu nama amantii kiyya tuqillee hin fedhuu hin barbaadu rabbiin subhaanallaa jechuudha mucaa kana qabe yaa rabbi alhamdulillahi rabbil aalamiin ani garuu to'ana taate wallahi billaahi jechuudha qabanii hidhootuu hin taane lubbuu isaati keessaa baasuudha maaliifi amantii namni miliyoonni meeqa jechuudha ordofu akkatti gadi bahee xiqqeessee ganamaaf galgala ergamaa rabbii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkasitti gadi bahee arrabsee jedhee jennaan jechuudha hidhuu otoo hin taane wallahi hidhuu miti isa asala namni kun nama baalageedha namni kamiyyuu hin beeka annama nama kana ordofu baay'ee tokko na dhibaan wallahi maaliifi namni kun duraanis maal keessa akka hin darbe an durii jammare jechuudha viidiyoo isaa yeroo inni gadi bahee haadha isaa miidiyaa gammaati deematumsaayyuu fayyaa ta'e asalan hin beeku yoo fayyaan taane waa dhukoo yoo qabaate rabbii isaa fayyisu rabbillee isaa haqa jeelchuu bas wanni jedhan hin jiru jechuudha maadiri yoo immoo fayyummaadhaan akka kana godhataa jiraate rabbi dhabamaa isaa godhu inshaallah jechuudha namicha kana abaaramaa ilmoo abaarsaati asalan ilmoo haati abaarte jechuudha duraanillee hin beektani yeroo jalqaba mucaan kun jalqaba akkamitti akka inni as ga'e namni beeytanu meemi namni miliyoon dirbaa jedhamutu kana beeytanu jalqaba isaatii jakaatanii yeroo inni haadha isaa arrabsee akkasitti gadi bahee haadha isaa mushulluq godhu sana miidiyaa irratti ani wallahi yeroo sana nama akkam islaa subhaanallah namni akkasitti haadha isa deesse kana gadi bahee miidiyaa irratti awaarradee arrabsee jedhu wallahi waan inni haadha isaa jedhee arrabsaa bahe jechuudha yoo maadiri namni naga'in hin jiru asalan namni miidiyaa kana fayyadamu hundinuu jechuudha yeroo sana akkamitti namni hundi subhaanallah nama akkamitti silaa jedhaati ture jechuudha utuu akka kana jedhu waan fokkataa utuu hojjetu namni kun namni keenya yaani akka mubaarik mucaan baalee sun jedhu namni keenya nama waan badaa hojjete fooloo godhee
laayikii godhee koomentii godhee jajjabeessee jechuudha jedha yeroo danuu maaliif akka ta'e hin beeku otuu akka jedhanuu kan silaa dhaqanii tiktook isaa irratti gubanii jedhanu jechuudha isa balleessanu namni otuu jajjabeessuu jechuudha fidii asiin isa ga'ee ofirratti goobsee hadha mucaan maal godhe darbee jechuudha alana amantii arrabsuu. Yoo yaadattan ta'e duraan amantii kiristaanaa arrabsaa ture mucaan kun. Amantii kiristaanaa arrabsaa akka fedhe ganamaaf galgala amantii kiristaanaatu arrabsuu jechuudha. Amma ka'ee amantii musliimaa arrabsa. Abiibii safaaxaan hin jirtu. Kunoo akka kana wallaahi amantii irratti namni kamiyyuu jechuudha wallaahi billaahi amantii isaa irratti hin du'a. Kunoo akka kanatti jigaa yeroo inni amma jedhee wallaahi billaahi kun rifatee akkasitti kadhatu jechuudha jarri afaan oromoo illee hin beekanatti fakkaata. Maadiri sanaa ta'u namni waa jalaa dhaga'e hin jiru ka booskii akkasitti fuudhee hojii isaa keessa kaa'e sun akkatti na qabbaneessee garaa koo bismillaa maashaallah tabaarakallaa wallaahi yeroo inni booskii sanatti kennu akkatti gammade bismillaahirrahmaanirrahiim. Namni nama xiqqeessuuf yaalu jechuudha namni amantii namaa xiqqeessuuf yaalu wallaahi billaahi akkuma kana guyya tokko salphataa kana qofa otoo hin taane waan kanarraatu isa irra ga'aa jechuudha yaa jamaa. Wanni isin beekuu qabdan namni kamiyyuu ani wallaahi nama kamiifiyyuu wanta hin dhaamu namni sammuun doomaa idduma hunda jira jechuudha kan hin yaanne ka fiigee ofii isaatiif faayidaa mataa isaa qofa ka barbaadu ka amantiirraa wanta tokko hin beekne asalan namni amantii ofii jaallatu waan fakkeenyaaf kiristaanas ta'e namni amantii isaa kana jaallatu afata naqee darbii amantii musliimaa hin arrabsu. Ishiin ijoollee keenya ijoollee musliimaa yoo taate soo namni amantii ofii beeku amantii musliimaa kana maal akka ta'e namni beeku namni amantii ofii kana jaallatu darbee dhaqee amantii kiristaanaa hin tuquu jechuudha. Abadan hin tuqu. Tuqe immoo kunoo akka kana wallaahi nama amantii namaa tuqu ani akka itti jibbu maaliif ani wallaahi jechuudha amantiin kamiyyuu tuqamuu hin barbaadu maaliif akkuma amantii kiyya kana jaalladhu atillee amantii kee jaallatta kanaafuu jennaan amantii nama kamiyyuu tuquullee hin barbaadu. Ani garuu ramadaana kana keessa mucaan kun akka itti ganamaaf galgala bismillaahirrahmaan yaa rabbi keessa nama agartu alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbi kiyyaaf shukurii galcha wallaahi mucaa kana rabbiin balaa inni quba hin qabne kunoo wallaahi billaahi yaa rabbi balaa inni quba hin qabne samaawaata kana keessaa itti buusina agarsiisi jedhee rabbii kiyya kadhe warabbal kaaba guyya meeqa boo'e akka jedhee rabbiin kadhe jechuudha kunoo hin turre rabbiin subhaanallaahi. Ani hadda akka itti gammade hadhan argeef hin argaara yoo viidiyoo kana wallaahi akka itti gammade jechuudha alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbiif galanni haa ga'u kunoo akkatti rabbiin xiqqeessee boossisee wiikan booskii fuudha keessatti kenne sana akka itti gammade galateeffadhe maashaallah tabaarakallaa wallaahi maashaallah tabaarakallaa namni amantii namaa tuqu akkuma kanadha jechuudha wallaahi iddee kamittiyyuu hin xiqqaataa. Hin xinnaataa akkasii wallaahi maashaallah tabaarakallaa akkatti jajjabaadha